Bakka takkaan nu hafe ammas hayyee booda isin gaafanna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وقوم في تقافلنا، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب قول الله، باب قوله تعالى. بامنكم باب جت ربي ألتي كاجت ربي ألتي. يعرفون نعمة الله، نعمة ربي داني بيكا، ثم ينكرونها، إيغنا إثني مرمن، وأكثرهم من ردون سانيقا الكافرون، كافرتو. قال مجاهد، مجاهد نجد، مجاهد ججو ورا تفسير فسر الراي. ما معناه، وان معنان إسادا تهي نجد، أكم معنان نعمة ربي بيكني إيغنا إنكارو كني، معنان إسا مال أكا تأي؟ مجاهد أكي هو جد نعمة ربي بيكني إنكاروني قول الرجل، جج قرباتي، هذا مالي، كن هريكية، ورثته، إسانا نالي بر أنا آبائي، abbootii kiyya irraa hin dhaalee akka jechuuti. Ni'maa Rabbii beekanii inkaaruuni akkana jechuudha. Akkam jedhanii ni'maa Rabbii inkaaran eega beekanii booda? Kuni horii kiyya, ورثته عن آبائي، abbootii kiyya irraa hin dhaalee jechuudha. Maal abbootii isarraa dhaale? Rabbumatu isaa kenne. وقال عون بن عبد الله، عون بن عبد الله namni jedhamus ni jedhe, hiikkaa jecha Qur'aana Rabbii sanaa: يقولون، نجدا، لولا فلان، osoo ebelu ebelu jiraachuu baate، لم يكن كذا، waan akkana akkanaan ta'u, osoo ebelu ta'uu baate waa kana hin arganne, waan akkasii hin taane jedhan. Gama nama biraatti achi jijjiiran ni'maa Rabbiin isaaniif. وقال ابن قتيبة، ابن قتيبة نجد، يقولون، نجدا، هذا، بركني نعمان أنقبكم، بشفاعة آلهتنا، مغنتا آلهة كينيا جبرما كينياتين تاتي جدا. نعمة ربي إنكارون سكنا. وقال أبو العباس، أبو العباس نجد، بعد حديث زيد بن خالد، إيجا حديث زيد بن خالد، الذي فيه، حديث زيد بن خالد سنو كنيسة كيسة، إن الله، ربيني البوتيكا ربي نلتئ، قال، نجد، أصبح من عبادي، قبروتن كي يرى قبري صفته، مؤمن بي، نتي أمنا، وكافر، كفرا كنتي كفراتي. إيجا حديث سناتي أكيد الحديث حديث التقوتي، وقد تقدم، أمو دبري جرى. وهذا كثير جد، واني أكسي كنا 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 كن هدودا الكتاب والسنة، قرآن وحديث كيست. يذم سبحانه، ربي إني الرب قل الله، من يضيف إنعامه، نما نعما إسادا هركسو، إلى غيره، نما قرنا ما يسنتهنيت، ويشرك به، كرب تشرك سيسو. قال بعض السلف، قرين سلف توتاني، هو قولهم، نما ربي إنكارون هو إني كقول مكة جتشو، كانت الريح طيبة، اللينسي بريد دودة تاتي، والملاح حاذقا، شوفير immoo faxina ta'ee abshaala ta'ee. Har'a wanni na jaabaamne bar har'a qilleensi bareedduudha taate, har'a shufeerri keenya collee waan taateef, abshaala waan ta'eef akkana baanee deemne jedhe. Shufeeraa miti, qilleensas miti, rahmaantu nama godhuuf jira. ونحو ذلك، waan kana fakkaatu، مما هو جار، waan yaa'aa ta'e irraa ka ta'e. Waan akkana على ألسنة كثير، arraba nama hedduurra waan yaa'urraa kan ta'e jechuudha. Mee ol buti. باب قول الله تعالى، باب كن باب يج ربي والتيت: فلا تجعلوا لله أندادا، ربي شريكا قرنا، وأنتم تعلمون، haala isin haala beektanu. قال ابن عباس، ابن عباس نجري، في الآية، هيك آياتا كيست، الأنداد، أندادا كجنو، هو الشرك، شركي، أخفى، إرّلو كتار شركين، من دبيب النمل، deemsa yookaa tirasiinsa mixii gurraattiirra، على صفاة سوداء، dhakaa gurraacharra, dhakaa mucucaataa، سوداء، gurraacha kan taherra kan isiin deemtu، في ظلمة الليل، dukkana halkanii keessa. Mixii gurraattii, mixii isii xiqqoo gurraattii, dukkana halkanii keessa dhakaa gurraacha, dhakaa bareedaa cululuqaa gurraacharra deemturra shirkiitu dhokataadha, dhokatee nama seena jedha. وهو إني أن تقول جتشودا: والله وحياتك، ربك ككد، وحياتك، jiruu keetitti kakadhe، يا فلان، yaa ebelu، وحياتي، akkasuma jiruu kiyyatti illee kakadhe. Maaliif jiruu namaatti jiruu keetti? Kakachuun hin ta'u. Wataquulu ni jetta ammas lawlaa kuleybatu haadha. Osoo sarittiin kun jiraachuu baatte silaa hattuun mana nu seeneemi. La ataana nusuus silaa hattuun hadha nu dhufe. Sababa Rabbiitiif hattuun sirraa deebi'e malee sababa sareetii miti. Walawla albaxxu osoo daakkiyyeen jiraatuu baate fiddaari ganda keessa la ataana nusuus silaa hattuun nu dhufee miti. Waqawlu rajuli saahibi ammas gurbaan saahiba isaatiin jechuufa. Maashaa Allah waan Rabbiin fedhee washiita atillee feete Rabbii fi isa wal qindeesse. وقول الرجل أمس جتش قربات لولا الله وصو ربي جراچو باتي وفلان يبلو اللي جراچو باتي akka jechuuti. Laa tajaal fi yaaboo keessatti hin godhin dubbii keessatti hin godhin fulaanan ebelu keessatti hin godhin. Haadhaa kulluhu kun hundi isaatu bihi rabbitti shirkun shirkii jedhama. Rawaahu ibnu Abi Haatim ibnu Abi Haatimtu gabaase jechuudha. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بغير الله نمني ككتنم رب تهنين فقد كفر كفريج أو أشرك توقع رب الشركسيس. رواه الترمذي وحسنه ترمذي قباسي حديث كان بريدا نجد وصححه الحاكم حديث حاكم حديث صحيح. قال ابن مسعود نجد: لأن أحلف بالله أما كربي تنككتوت كاذبا كجبه أحب إلي كما كيت جالتمان من أن أحلف an kakaturra bighayrihi nama rabbiin tahiniin saadiqan haala dhugaan ta'een haalan dhugaa dubbataa ta'een namaan dubbatuurra rabbiin kijibee sanatu irra na biratti laafaadha jedhe. وعن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقولوا إن جينا ما شاء الله waan rabbiin fedhe وشاء فلان waan ebelu fedhe illee hin jedhina walitti qindeessitanii. ولكن قولوا garuu jedha ما شاء الله waan rabbiin fedhe ثم شاء فلان eeganaa ebelu waan fedhe jedha. رواه أبو داود بسند صحيح. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.